namoonni milkaa'ina keessaniif daandii dhabdanii jirtan mee seenaa gabaabduu tana dhageeffadha. Mucaa tokkootu hayyuu beekamaa Soqraaxas bira deeme. Soqraaxasiin tujjaaruun fedhaa milkaa'ina guddaan barbaada. Saniifuu maal na gorsitaa jeen. Kana Soqraaxas mucaa kana lafa bishaaniitti guyyaatti aanutti baay'ilama qabsiise. Kana mucaan istooree jee guyyaatti aanu ganamaan kahee lafa bishaanii san Soqraaxas waliin deemanii bishaan keessa amna waliin jalqaban. Hoggaa amna jalqaban hanga bishaan morma gahutti eega bishaan keessa deeman booda bishaan lafa keessa gadi fagoo hoggaa gaan Soqraaxas mucaa kana fuudhee mataasaa bishaan keessa gannaqe. Hanga mucaan dhidhiitatee achi keessa yeroo dheeraa turutti itti dhiisee gaafa mucaan laafatu mataasaa qabee ol baase. Kana Soqraaxas mucaan maal jeen hanga bishaan keessa turte sanitti maal hawwuu turtee jeen. Deebi'ee hafuura baafachuu fi qilleensa addunyaa kana arkuudhaan hawwuu turee jee mucaan. Kana Soqraaxas milkaa'ina keetiif yookaan nama qabeenya qabu ta'uudhaaf hanga hoggaa bishaan keessa turtu addunyaa tana arkuudhaaf hawwite san hawwii qabaadhu jeen. Mee gorsa kanarraa maal hubattan?